ammallee tufaa jaalshummi diinatti geerarsuuf dhiyeessa is waliin turtii gaarii sanii jee. Wamaa jirtu qabsoon xumura diddaa gabrummaatti fufa injifannoon dhiigaan ni dhufa turree jaalan dhiigan tattararan galmaan ni keenya infaara Itoophiyaa afaan qabuun ijaarame afaan qabuun dibnee Oromiyaa warabaa ni ijaarra lolaa baranna barataa lolla injifannoo uummata Oromoo. Yoo hamilee jiraate hamileen ni jira hayyee jettu amma dhagee faddu jennee yaaboo kunoo gurii gurraa sodatte amma dhagee faddu yaaboo kunoo gurii gurraa sodatte. Yaabo kuno amma kuno malli biraan jiru amma waboo qabatu malli biraan jiru hundi keenya ijoolleen Oromoo waboo qabatu waraaboo fi sareenis gama hawwanyaa tolatu. Araram ninjiru manguddoonni keenya sammanurraa dhaabbatu roorrooni sammaate kachichaalonni tiya amma qawwee beekatu roorrooni sammaate daddaaloo ilmaan adeeran kiyya ijoolleen booranaa hundinuu qawwee beekatu boorana qofaaniiti bareento hundinuu qawwee beekatu malli jiraani dume gowwaa waan nu seette kunu amma aduunitti dhiite gowwaa aduunitti dhiite kunu akka hantuuta ganama bobba'ee guyyaa roobnitti roobe boolla isaati naan cufee galgala bobbaadhaa gala dhufee boolla isaa kimni duubaa cufee adawwiin bakka seentuu dhabdee akkanaan jechuu deema waan inaan jettuun eegaa yaadoo kunu amma kaleessa osoo akka kaleessan ta'uu baanne yoo nuti ganuu baanne katijaa daddaaloo obsaalee rakkoo meeqaa isiniin baanaa na dhagayaa yoo isin ganuu baattanii sabni keenya akka kaleen ta'uu tokkollee nuu kananaa hubadhu yoo isinilleen akka kunoo isinii ta'uu beektanii waa sadiitu owwaale lammiitiyya afraffaammee itti isinii dabalaanaa dhaggeeffadhu nama waaqa godhannee jala deemu nama waaqa godhannee qabsoo waaqa godhatuu dhiifne nama waaqa godhannee jala deemuutu aduu tana nutti baase lammaffaanaa dhaggeeffadhume yaa kachiichaa lammiitiyya ilmaan adeerran kiyyaa ilmaan booranaa sinin baanaa lammaffaan amantiidhaan nu qoqqoodanii addaan nu faffacaasanii bara meeqa gabrummaan noo waalanii lammaffaa oromoon amantiin hin qoodamu kachiichaan lammiitiyyaa osoo hiriira tarree galtanii dhaabba
dubbattanii sadaffaan si himaana dhaggeeffadhume sadaffaan si himaana dhaggeeffadhume kuni boorana kuni wallagga jaaniiti kuno akka nama nu jaalatu maqaa keenya baafatanii naannummaadhaan nu qoqqoodanii addaan nu facaasanii nu fitanii yeroo yoo hamileen jiraate yoo isinilleen duuba oromoof dhaabbattanii kan suguuttanii oromoon oromoof ta'uudha malee oromoon lammiif ta'uudha malee amantii fi naannummaan ta'uu yoo dhiiftanii qabsoo kana qabdanii galmaan geessan malee amaanaan sinitti dhaammadda amaanaan sinitti dhaammadda amaanaan sinitti dhaammadda yoo isin hayyeena jalaa jettanii mee hayyee waan jenne gaa shamarran keenya bitanii laala mee callee waan gaaracheessu manguddoo teenya gatanii kachicha lammiitiya imaama waan gaaracheessu laalee dargaggoo teenya bitanii meelaalaa filaa waan gaaracheessu kana hundaayuu numaan obse dhageessa kana hundaayuu numaan obse gudeeddaa akkamittiin obsuu danda'a waan hin ta'iin hin qabnu biyya abbaa keenya irratti saamamne biyya abbaa keenya irratti xiqqaanne maddii lafaa qabanne osoo biyya qabnu lammii biyyarraa baqanne baala mukaatiis nyaanne yoo dhabnellee kooka bulle waaqa keenya kadhanne galuuf teenya rabbii keenya kadhanne gammachuun fuula keessan irraa mul'atu gammachuu bilisummaati fakkaataa yaa saba koo hadaraa ganuu lakkisaa kachicha lammiitiyya isinin dhaaltota qabsootiin baana yaadadhaa godhan kalee koofanii kadhaaltummaa arraan tana lafee fi cabsanii dhiiga fi dhangalaasanii dhaaltummaa arraatiin si gayansaniin baana'anii meessa jiranii osoo akka nam tokko jiraatu fedhanii saba ijaan arganii osoo isaan hin beekanii waree gangaa dhabangaa lubbuu isaanii takkitti isinii kanaaf jecha dabanii hadaraa oggaa galuun isinitti dhufte kana qalbii teessan keessatti akkanaa yaadattanii waaqattiin sinimadda na dhagaya yoo isin irbuu seentan tana gantanii saree kaleessa lammii teessan nyaatte yoo nyaachiltanii ganda lamaanittu yaa boojjee hunoo sittin tolini yaa ardiinaa dhagayi himadhee tanaatu asiin eege aduu warraa tana natti baase ani hammanumaan jechuu deema waan inaan jettuun eegaa anilleen obboleessuma keessanii maqaan kiyya kunoo sunnii diinaa
keeysatti wal agarra yoo wareegamnes ardii waaqaa tahakaa tasan tamara waaqaa tahakaa tahayni nam tokkolleedhaa irratti hin banne san irratti wal agarra. Indagenya sagale indagenya wobo jirtu awsan tuma di dalam mati injilalla digalla urra jalla digalla tararan digalla itu pema kawan jara kawan jira me wala bari jara urra jalla digalla tararan digalla tafsir kan ummata wabo abaati ormiya boru khasatna bilbila hadara hajachiman sinira qaba sin jecha hora bula devana ulfada boranni na uskolcha anda fagiya ijarran ambisa sagalee keessumaa gololchuutti adeemnu sana taasisee sirboota garaagaraa aartist boonsaa agarsiisa jajjabee sirboota sagantaan kennan mallee kanaan dhaabannee akkuma cuufee jira gidduutti agarsiisa komaandoo yuushuu wanti cufti ni jira amma keessummoota gololchinu gara hojii keessanitti turtii gaarii walitti deebina.